kana akka nuti itti jalqabne amma ka dhuunfaa kiyyaa yoo ta'e ani akkuma siin jedhee jalqaba irratti manni barnootaa as kunni jira jechuu barraan as dhufee hiriyoottan kiyya qaqqaalee kanatti makamee baradhee akka walitti dimshaashatti yoo deebinu immoo barnoota kan akkatti barannu akkaataa jalqaba gizee gibbii galu wal barsiisna. Wal bireelii isin isileeti waan jaamu jira. Isa kanarratti maal goonaa wal qabsiifnaa jechuudha. Boollee isileeti san namni beeku wal barsiisaa jechuun barreeffamas dubbisas akkasuma wal barsiisnee barnoota keenya fudhannaa jechuudha. Barnoota jalqaba eessatti eegalteetti? Ani mana barnoota fedhii addaa Qaroolbeeyyii Sabbataa Kajaamutti ni eegale. Yaa'u kan hundallee ta'uu baatu namoonni muraasni jira warroota barnoota fedhii addaa baratan jiru waan ta'eef isaan santu akkaataa fedhii addaa sanii nu barsiisaa jechuudha. Barnoonni moobiliitii jedhamu jira sochii kan jedhamu jechuudha. Sochiin sun gizee jalqaba namni tokko akkaataa naannoo irratti eeriyaa isaa irratti hundaa'a. Akkaataa fakkeenyaaf namni tokko kan manaa gadi hin baane jira. Tokko immoo maatiin jechuudha. Manaa gadi hin baane gizeen jedhu maatiin isaanii ila hawaasni maal nuun jedha. Hawaasni mucaa ija hin qabne qabdaa'e jedha waan ta'eef kan jedhee gadi hin baasne jira. Sanaaf jecha maal godhama asitti barnoota moobiliitii jedhamu jira. Sochii jechuudha. Isa kana sochii kana asitti ni baratama. Tokko hamma 4 yookiin tokko hamma 6 baratama. Isa kana akkaataa dhiirri itti deemu, dubartiin itti deemtu, akkuma akkaataa ammaas walumaa galatti itti teenyu, itti deemnu hundayyuu nu barsiisu jechuudha. Barnoota yeroo barannu nuti barreeffamaan jechuun barsiisaan kitaaba warra arguurraa ni dubbisa. Barsiisaan argu tokko akkatti nu barsiisu ijaan laaleen nu dubbisa. Nuti immoo sammuu qabannaa. Sammuu gizee qabanne booda immoo barnoota bireeliidhaan jalaa barreeffannaa jechuudha. Ittuma isaan achumatti barreessitanii? Achuma yaadannoo qaban. Warri Qaroolbeeyyii yeroo nu barsiisanii isaan kitaabuma bireeliirraa dubbisuu yeroo isaan dubbisan booda nuti dhageeffannaa akkuma saniin nutti qabannaa jechuudha. Qormaata fa'aa? Qormaatas inumaayyuu isaaniif irra qallaaliidhayyuu. Wanti nuti barreessinu suni jarri ni dubbisu warri Qaroolbeeyyii ni dubbisu waan ta'eef haaluma saniin nu warramanii jechuudha. Barnoota fakkeenyaaf kutaa 1 hamma 8 amma ijoolleen dormii keessa jiraatti 9 hamma 12 immoo ala jiraanna. Barnoota kana keessatti hawaasa keessa jiraanna. Hawaasni nuti keessa jiraannu kun barnoota baay'ee yeroo dhaqna yookiin yeroo hin barannu haala jiruuf jireenya amma jiru wal qabatee barataa barnoota yeroo ammaa kana baratutti baay'ee challenge rakkoo jabaatu jira jechuudha. Jechuun rakkoo dadhabinaa osoo hin taane rakkoo jiruuf jireenya waan namni tokko jalqaba gizee nuti tokkoffaa dormii keessa ture jalqaba jechuudha. Jalqaba namni tokko dormii keessa yeroo ture achi booda dhufee hawaasa makama ala mana kireeffataa duraan uffata immoo achitti dormitti hawaasa mootummaan qatara waan ta'eef hawaasa nyaata achittis godhu nyaata immoo eega mootummaan irraa baane booda nyaata ifi godhannaa uffata ifi miiccannaa jiruuf jireenya keenya hunda akkaataa hawaasummaatiin taasifnaa jechuudha. Kutaa tokkorraa kaasee barataan haaraya galu yeroon sun mana barnootaati haaraya. Manni barnootaa kun yeroo haaree ta'uufitti baratumatti dhiyaatu baratuma dura jirutu barsiisa. Fakkeenyaaf akkaataan itti barsiisanii barataan kun fakkeenyaaf akkuma reefu siin jedhe san akkaataa inni naannoo isaatti itti turedha murtee isaan. Fakkeenyaaf namni tokko ilaalcha qaama miidhamaadhaaf qabaatu irratti tokko gabbu'aa ta'uu danda'a hawaasni naannoo namni sun keessa jiraatu jechuudha. Tokko immoo ol ka'aa ta'uu danda'a. Sanaafi kan hawaasni ilaalcha gabbu'aa qabu suni akkaataa ittiin deemu san fakkeenyaaf akkaataa itti socho'u san yooniif wallaalee maaliidhaa ijoolluma keessa dhufan kana numa gartee warra dura keessa ture kanaatu wal barsiisaa deemnaa jechuudha. Wal barsiisaa deemnaa yeroo immoo waggaa tokko ture booda innummaanuu bakka baratee akkaatuma bakka nuti yaaduma keenya san fudhatee deemaa jechuudha. Jechuun bakka waluma fakkeenyaaf kan keessattuu namni nu dhiyaatu ilaalcha akka waan
bakka namni ilaalcha bareedaa warri nu dhiyaatu ilaalcha bareedaa nu laatu warri nutti hin dhiyaanne immoo kan ilaalcha hin taanellee nuuf qabaatu ni jiranii jechuudha. Fakkeenyaaf amma hawaasni naannoo sabbataa kuni yoo garuu namni beektaa wal keessa hin dhabamu. Ta'ee immoo kan ilaalcha gaarii qabu jedhee yaada hawaasni akkaan laalutti hawaasni magaalaa kun jechuudha. Hawaasni hundi isaa akkasuma itti yaadamoo jechuun hunda miti wal keessa jira. Wal keessa jira. Kan immoo fakkeenyaaf yoo mana kiraatu hin barbaanne maal jennuyyuu kan lakki manni kun isiniin ta'u jedhullee hin jira waan ta'eef manni kun isiniin ta'u jedheetiniin akkaataa bakka nuti irraan kireeffannillee hin barbaanne jiru waan ta'eef wal keessa jiru jechuudha. Fakkeenyaaf kan nuti siqanii afaan bakka waan nuti wanta jennu hundayyuu akkaataa nuti itti deemnu akkaataa keenya hunda shaakal barbaadan ni jiru jechuudha. Meeshii hawaasni kun maal isin deeggarsi inni isin godhuu qabu maal nu jettee yaadda? Hawaasni kun deeggarsi inni nu gochuu qabu akka nuti barannee bakka guddaa geenyu barnoota idilee kana jechuudha. Akka nuti qaraanee bakka guddaa akka Abdallaa ibn Baas akka Tirmizii akka bakkoota gurguddaa geenyu nu faana dhaabbatan. Humnaanis taanaan yaadaanis taanaan faayinaansiinis jechuudha. Maal faan isin gargaaruu danda'a waan akkamiiti? Wanni isaan nu gargaaruu danda'aniin hunda tokkoffaa meeshaa barnoota fakkeenyaaf isileetii kan jedhamu jira. Keenii wanta ittiin deemamu. Fakkeenyaaf hawaasni tokko keenii kanayyuu hin beekan dullaa jedhuuni. Hawaasummaan naannoo kanaatu fakkeenyaaf kan hin beekne jira. Nuti waayit keen jedhama. Garuu immoo dullaa jedhu namoonni. Waayit keeniin nu barbaachisaa isileetii akkumaan jedhee isileetiin kan nuti itti barreeffannu jechuudha. Akkasumas immoo diktaafoonii waan jedhamu IC jechuudha. Kan ittiin waraabbannu. Ittiin waraabbanneetoo yeroo barsiisaan dubbisu ittiin dhageeffanna waan ta'eef diktaafoonii sun nu barbaachisaa. Akkasuma immoo nyaata akkaataa fakkeenyaaf nyaata jiruuf jireenya kana nyaata uffata wantoota kiraa manaa kanneen kana fakkaatan fa'aa nu barbaachisu jechuudha. Nyaata uffata kiraa manaa akkasumas immoo bakka uumama faayinaansii jedhu hundayyuu jechuudha. Amma ati kutaa meeqa barataa jirta barumsa? Kutaa 11. Kutaa 11 barumsa idilee jechuudha. Qaraatii hoo maalirra geette? Qaraatii ammaan tanaan yaa'u humaan jedhu oofeen jira. Bakka jechuun buuseen jira. Maashaallah. Ibsiin jalqabne? Ibsiis eegaleera. Rabbi sitti haa laaffisu. Amiin. Amma si wajjin qabnu xumureerraa dhumarratti. Dhumarratti nuti akka jamaa kana qaamoleen adda addaa yeroo duraanii kan addaan fakkeenyaaf yeroo duraanii nuti bittinnaawaa turre fakkeenyaaf akka ijoollee musliimaatitti wal quban qabnu turre. Kanaafuu hawaasni musliimaa addunyaarra jiru akka faayinaansiin humnaan waa hundaanuu nu faana dhaabbatanii jechuu barbaada. Yeroo jamaa kana yeroo hundeessinu irratti nuti baay'ee bakka chaalenjii jabaa keessa dabarreetoo jamaa kana dhaabnee amma ji'oota 8-9 geeraa. Kanaaf jamaa dhaabbata musliima magaalaa Shaggar akka dura ta'atti wanni jechuu barbaadu hawaasni musliimaa hundi isaatiiyyuu yeroo kamiyyuu taanaan akka nu faana dhaabbatanii jechuu barbaada. Wanni akka itti nu faana dhaabbatanii tokkoffaa ijoolleen hojii harkaa eegalchiisne jira. Hojii harkaa booda laaluu hin dandeessanii dubartoonni shamiza kaalsii wannoota jedhaman kana kan eegalchiisne jira. Akkasuma dhiiras immoo eegalchiisne jira. Isa kana ijoolleen kun quraanaan biratti barnootaan biratti hojii harkaa kanaan akka bakka guddaa gahan. Hojii harkaa qofa osoo hin taane nuti kaayyoon keenya dheeraadha. Barnoota kompiitaraallee barsiisuu irratti kan niyyaa qabnu waan ta'eef mana kireeffannee birrii mana kiraati amma biiroo kanneen kana fakkaatan waan ta'eef isa kanarratti biiroo kana kan nuti barbaadnu kireeffannee ijoollee kana barnoota guddaa bakka guddaa barsiisuu barbaadna waan ta'eef akka dura ta'aatti akka bakka ijoollee kana buleewwan kiyya kana bakka bu'ee dubbadhuutti uummanni musliimaa akka mana kiraa biiroo nuuf kireessitanii akka ijoolleen kun kompiitaraanis hojii harkaa kanaanis bakka guddaa ga'aniif quraanaanis barnootaanis jechuun barbaada. Obboleewwan kiyya daa'iin keenya hundis keessaniyyuu warroonni arra sagantaa kanarratti argamtan hundi keessaniyyuu
rabbi sirraa haa jaalatan jechuun barbaada. TV Hamiltanii fi akkasuma magaala Shaggar bulchiinsa Islaama magaala Shaggariis galata guddaan dhiyeessaa fi Hamiltan TV illee galata guddaan dhiyeessaa fi kutaa magaala Sabbataa dura taa'ota kutaa magaala Sabbataa illee akkasumatti galata guddaan dhiyeessaa fi kutaa magaala Galaan illee galata guddaan dhiyeessaa fi kutaa magaala Furii illee akkasumas keessummoota adda addaa hunda isaaniitiif galata guddaan dhiyeessaa maqaa rabbiitii fi maqaa ijoollee kanaa bakka bu'ee akkasumas hunda obboleewwan kiyyaallee galatoomaan jechuun barbaada. Galatoom. Barnoota dura biyyatti ijumaan barataa ture. Asi dhufnaan immoo bireeliidhaan barataa jira. Yoo waan kennan natti mul'atu dhabuu irraa kan ka'e. Atillee bireeliimaan barataa jira. Bireeliimaan barataa jira. Kutaa meeqa barataa jirti? Yoo barataa kutaa 6 nama. Waggaa meeqa eegas dhufteeti? Waggaa 3ffaa kiyya keessa jira. Ishi aga achitti barataa turtee fi as garaagarummaan isaa maaltu jira jechuudha? Garaagarummaan jiru ani yeroo as dhufu sanitti qubaan irra deemanii dubbisuu kan hin danda'a kan jedhu isa shakkina xuumaa jiru tureeyyuu garummoo yommuu as dhufeetiin baradhu gahumsa ijoolleen asii qabduu fi akkaataa isaan waa itti qabatan addana ta'eeyyuu yoo anillee ijoollee kanaa gadi ta'uun qabaatu kan jedhu jala bu'eetiin bireelii kana baradhe yoo akkuma isaaniitti tammallee gahumsa gaariidhaan barnoota gaarii haala gaariidhaan hordofaa jira. Bireeliin isin dhibne jechuudha? Nan dhibne yommuu achi dhufu san garuu akkamitti dubbisanii akkamitti danda'an kan jedhu sun gaafii natti uumaa ture as dhufee as galu malee garuu immoo yoo kaayyoon kiyya tokko kana jedhee kan galeef jala bu'ee hordofee yoo wanni na dhibe tokko illee hin jiru jechuudha. Yeroo gabaabaa keessa bara. Yoo anamma barataa doormiiti. Haalli doormii keessa jiru yoo fedhiin namaa yoo mulutti hin guutamu yoo hanga tokko amma haala jireenya barataan keenya alaa rakkataa jiruu fi barataan keessaa jiru garaagarummaa qabu. Barataan keessaa amma kutaa tokko hanga kutaa 8 gibbii barata yoo haa xiqqaatu malee nyaatallee tajaajila laaqana misaallee gibbii argata yoo kafanallee yoo gatti si'a takka argata. Haala alaatiin baay'ee garaagarummaa guddaa qabu. Ijoolleen alaa ji'atti birrii 800 argatti. Isiisan keessaallee mana kiraallee nyaatallee argatti. Isima san keessa nyaatallee mana kiraallee kaffalatti. Garaagarummaa qabu. Mootummaan lakkee isin maatii bira hin jirtan jedheetu wanni irraa deeggaru jiru. Nyaatumallee odoo birrii 800 kana kiraayii kennee fi nyaata gargaare baay'ee gaarii ture. Garuu inni maatii bira hin jirtan jedhee wanni deeggaru jiru. Ijoollee baay'eedha. Kan maatiin inni jiyoon adda addaa siggatee kan bakka ijoolleen namni as kaa'ee deemu kan ofii ol yoo ramadaanni keenya dhufe waan jiru kiisii keenya oli baafnee nama kafanarraa qayyaru maatii olii taanee kallattiitti ol deeggaru guddaa jira jechuudha. Warri doormii hoo akkamitti rakkatu? Yoo warri doormii rakkinni isaanii rakkatu yoo isaan illee nyaata argatu malee yoo normaalii nyaanni kun namni kun cuggaarraa qabaa namni kun dhibee keezii addaa qaba jedhee wanni qubatti qophaa'uuf hin jiru. Normaalii kan cuggaarraa qabullee kan waan kamuyyuu qabu bakkuma tokko qophaa'aa fi yoo nyaata isin dhalallee mallaqa kennaniif hin jiru. Jarri dirqama isaanii sa'aatii waan mootummaan itti kenne sa'aatii isaaniitti hin qopheessu. Kafayyaa isaatiif yaade argatu alaa bitata dhabummoo akkanuma ta'aa jirtu. Yoo nyaanni baay'inaan bakka tokkotti inni ta'u kun cuggaarraa isaatiif gaarummaa dhabuu danda'a waan ta'eef. Uffata eenyu miiccaaf? Warra doormii? Yoo warra doormii kafana minifoormii ijoolleedhaan minifoormii malee kafana idilee isaanii ofumaa miiccatu. Minifoormii mana barnootaatitti miiccaaf. Jarri amma takka waa qabannaan waa gadi lakkisan. Amma jamaa kan hojda gadhaabne kallattii jamaa kanaatiin indeenyaa kenna hojii harkaa kan jammarree jira. Hojii harkaa harkaan kalaqu warroota shamarranii amsoolaa adda addaa waan adda addaa kan dhaan ijoolleen dhiiraa immoo meexxirraa zaambeelii adda addaa waan adda addaa kan dhaan yoo haalli nu mijataa ta'e immoo kallattii kompiitaraatiin immoo wal barsiisuudhaaf abdii qabna. Haalli nu mijate kaayyoo qabna jechuudha. Yoo ijaaf arguu dhabuu kana yoo waan biyyatti jiru
fakkaattota kiyya obboleewwan kiyya hin argin kanatti yoo obbichaa ta'e rabbiin kun ana bichaa waan kana akka na qunname ana bichaa obboleewwan kiyya keessa waan kana akka kana na godhe ofii kiyya keessa baay'ee sadarkaan taane irraayyuu yeroon ga'ee olee jira. Yoo baay'ee hin danda'u ganna amma yoo bishaan dhufu bishaan san dhagaa wayirra jedhee tarkaanfatuu hin danda'u. Oqqee fi lafa qulqulluu addaan baafatuu hin danda'u baay'inaan. Yommuu kana baay'ee natti dhaga'ama keessa kiyyatti yaadni natti dhufe garuu hanga as dhufe obboleewwan kiyya kan nan geenne kan sammuun isaanii aktiiv ta'e kan waan qabatan gadi lakkifne yoo argu baay'ee alhamdulillah jedha. Yaaduma durii sanuyyuu naaf dhiise jedha. Sitti wanno jechuu kiyyaafu baay'ee rabbii kee alhamdulillah na jaalatee na qore waan ta'eef. Jamaa kana gadhaabnu malee jamaa kana reef gadhaabne garuu kaayyoon keenya guddaadha. Bakka guddaa gahuu yaannallee wajjanne gana hojjechuufillee abdii qabna. Tokko rakkoon ijoollee keenya of bira daballee ofii keenya rakkoo oolchine maatii keenya hawaasa keenya rakkoo oolchuuf. Lammata immoo hin dandeenyaa keenya san hawaasni haa beekuuf amma kaayyoon keenya guddaan hin dandeenya. Baay'inaan amma jiroonni hawaasni keenya bakka yoo nu argan kan jedhanii namaaf rifatan bakka hin danda'anii waan tokko hojjechuu hin danda'anii kan jedhanii namaaf rifatanii jira. Garuu immoo nu ija dhabne malee rabbi sammuu nu kennee jira. Waan kamuyyuu kalaquu illee dandeenya, hojjechuu illee dandeenya. Akka nama kamiititti barannee illee gurguruu hin dandeenya. Barnoonni nu hin haalanne nurraa hafuu malee hojjannee bakka kamuu gahuu hin dandeenya. Kanaafuu kaayyoon keenya tokko hawaasni keenya rakkoolee ijoollee keenyaa kana kallattii miidiyaatiin kallattii kamiinuu yoo ta'u rakkoo ijoolleen keenya qabaniin nu bira dhaabbate nu jamaa kan gadhaabnee hawaasni keenya nu bira dhaabbate hawaasni keenya nu utube galma tokko gahuu dandeenya. Hawaasni keenya nu faana tokko ijoolleen keenya yoo kutaa 8 gabbaan mana ittiin kireessan. Waagam guddaanuyyuu ijoolleen keenya rakkattee nama 5 birrii 500 walitti fuutee yoo kiraayyuu argatte hin kireessan hawaasa. Takka mana sarrogaan hin qabdan ta'uu danda'a. Takkaan ilaalchi keenya ijoolleen manuma fincaaniitu rogaan fayyadamtu jechuu irraa kan ka'e. Garuu ijoolleen keenya rogaan qabdi. Bakka itti gatteettu bakka teette san waan achitti hambifte addaanchee godhaa deemti. Kanaafuu hawaasni keenya kallattii kamiinuu waan kamuyyuu hin dandeenye. Ija dhabne malee ija keenya fuulduraa dhabne malee ka keessaan qabna. Kallattii kamiinuu akka nu faana dhaabbattanii kaayyoon keenya guddaadha. Kallattii barnootaatiin nu diiniidhaan tokkoon tokko quraanaan hizbiidhaan kallattii hojii harkaatiin baay'ee kaayyoo guddaa qabna. Kana kallattii kanarraa akka nu qarqaartanii ijoolleen keenya kan kararra bulan baay'ee jira. Kan waan kiraayii kaffalatan dhabanii waan nyaatan dhabanii kan kararra bulan kan ijoolleen maanii yoo inni kararra taa'u fuultee galtuun baay'ee jiru. Hawaasni maatiin keenya maatiin abbootimmaan maatii keenya namni tokko qabeessa ta'e akka waan abaarsa wayiititti akka waan addaatiin ilaala. Fuudhee fideetiin asii gate jiraaf hin jiru isaa immoo kan addaan hin baafanne hedduu jira. Isa kana immoo hawaasni keenya waan kana jala buutanii nu hordoftaniitiin akka nu deeggartan jechuun ni barbaanna. Yaadaan illee ta'e kallattii diiniitiin illee ta'e kallattii deeggarsa mallaqaatiin illee ta'e akka faana dhaabbatan jechuu barbaada. Ilaalchi hawaasa keenyaa amma iddoo amma nu jiraannu kanatti yoo ijoolleen keenya heddumminaan haa jiraataniif haa xiqqoo hawaasni keenya asitti hubannoo xiqqoo muluttuyyuu argatan jechuu odoo hin taane xiqqoo warra asii haa qabaatan malee hawaasni keenya gara biraa jiran ija dhabuun qaroo dhabuun kana akka biraatiif furata. Takka kallattii abaarsaatiif furata. Takka immoo namni kun cubbuu hojjeteen waan addaatiif furata hin deeggaru. Hubannumaayyuu ijoolleen keenya hawaasni keenya yeroo amma ijoolleen keenya asitti karaa qaxxaamurtu yeroo deeggaru jira. Hubannoo qaburraa kan ka'e. Hawaasni keenya garagaraa immoo ijoollee qaroo dhabeeyyii kan baay'inaan waan hin beekneef baay'inaan
aanaa san keessatti naannoo san keessatti waan hin argamneef hubannoo isaatu iyyuu hin qabu waan ta'eef zimo jedhee kallattii bira lixu jira. Kanaaf immoo ija dhabne malee qaama muluu guutuu qabna. Waan jirtaniin nu qarqaara. Ni jirraa jechuu ni barbaada. Yoo maatiin rabbi aqlii itti kenne faana nama bu'ee hordofaa maalirra naa jirta jedhee silkiin illee yoo ta'e qaamaan illee yoo ta'e faana bu'ee hordofa. Garuu maatiin ijoollee ofii kan maatiin finne jiraachuu kan waajjira hawaasummaa adda addaa fidee jira ijoollee as keessa. Gibbii kana keessa waajjira hawaasummaa adda addaa fidee jira. Inni kallattiin jiru adda addaatiin dhufantu jira. Kanammoo ijoollee garii maatii ofii maatiitti barbaanna ijoollee garii. Yoo rakkatan yoo ramadaanni tokko gaheetiin daa'imni sun kafana waan ofirraa qayyarru dhabde nu biraa manatti nafini jennee guyyaa shaamisii caamaa irraa qayyarru jira. Hawaasni maatiin gatu irraa kan ka'e hedduu jira ijoollee maatiin gate akkasii. Dhiirallee ta'e dubartii illee ta'e baay'ee jira. Dhiirarra immoo dubartii ta'e waa baay'ee baay'isa. Dibata qabdi waan adda addaa qabdi. Kanuma keessatti immoo gataniitiin jirtiif hin jirreessi maatiin kan oduu hin qabne jira. Kanaafuyyuu ija dhabuun keenya waan biraa isinitti fakkaatini. Rabbi waan nu qoreef qabaa jechuun ni barbaada. Meeshii dhumarratti hawaasni kun maal isin gargaaruu qaba? Deeggarsi inni isin godhuu qabu maal inni wanni isin hanqatu maaltu jira meeshii? Wanni nu hanqatu tokko ijoolleen keenya baay'ee as dhufanii malee baratanii malee odoo ulaagaaleen kallattii meeshaa barnootaatiin ta'ee kallattii keeniitiin ta'ee kallattii meeshaa ittiin yommuu barsiisaan barsiisu fuuldura kaa'anii waraabbatantu jira. Ijoollee baay'inaan ijoollee askuulii fa'aarratti jechuudha. Faana bu'ee waraabaaf. Kanneen odoo ulaagaaleen guutamee fi bakki isaan gaan bakka guddaa jira. Ijoolleen baay'inaan kan elementarii keessatti aktiif ta'an gahumsa guddaa qaban kallattii nyaata gahaa dhabuutiin kallattii iddoo bulumsaa dhabuutiin kan kaayyoo fi of jalaa qannasaa deemantu jira. Kan waan hin taane irra bu'antu jira. Kanaaf immoo misaan illee yoo ta'e kallattii nyaataatiin illee yoo ta'e kallattii mana kiraayitiin kallattii meeshaa barnootaatiin oduun deeggartanii oduun bira dhaabbattanii jechuun ni barbaada. Inni biraa immoo ijoolleen maa waa qabduyyuu yeroo gabbaatu akka itti mana kireeffattu dhabaarti. Hawaasni hin tuffatan ta'e ija dhabuun isaanii waan addaatti fakkaate gibbii san keessatti jalaaf hafaaf ta'e ijoollee isaanii irra gahaaf ta'e hin beekne hin jiru jedhan udumanni jiru. Lakki hin dandeenya rakkoon qabu kallattii mallaqaatiin yoo jedhan lakki manni isiniif mijatu hin jiru jedhan. Kanaaf immoo wanni nuuf hin mijanne hin jiru. Waan kamuyyuu hin dandeenya. Mana kam keessallee jiraachuu hin dandeenya jechuun ni barbaada hawaasa keenyaan. Gama mootummaatiin deeggarsi isiniif taasifamu jira? Ni jira. Kallattii mootummaatiin ijoolleen keenya kan waggaa 2-3 dura bu'aa bayii hedduu keessa rakkoo kanneen keessa darbanii yuunivarsiitii bahanii fixanii as ta'an ijoollee keenya biyyatti kallattii sochiitiin illee ta'ee kallattii hawaasaatiin illee ta'ee jireenyi gara naannoo isaaniitti mijatuu fi ijoolleen obboleewwan isaanii kana bira taa'uuf as filatti. As filatti haadha abdullee argattullee bakka gammachuun jiraachuudhaaf as filatti ijoolleen. Yommuu as filattu kana keessaa ijoolleen yuunivarsiitii fixxee waggaa 2 waggaa 3 teettu hedduu jiru. Kallattii mootummaan ramaduu dhabuurraa kan ka'e kallattii hojii uumuu dhabuurraa kan ka'e ijoollee baay'eedha. Namoonni hojii dhabanii namoonni bu'aa bayii hedduu keessa deemanii yuunivarsiitii fixanii akkanatti hojii dhabanii ta'an baay'ee jira kallattii fiildii adda addaatiin. Kanaaf immoo nu bu'aa bayii hedduu keessa dabarree as geenne kanaafuu nu gatinaa hojii nuuf uumaa hojii ijoollee keenyaaf ramadaa hin dandeenya kallattii nu ilaallatu ni wajjannaa
jechuun ni barbaada. Dhumarratti dhaamsa qabdu jira. Yoo dhaamsi hangamu kallattii jamaa kennaatiin illee jamaa kana akkanatti walii qabuun kennaa tokko kan nu fayyade ijoolleen keenya yoo naannoo adda addaa kanarraa dhufnu namoota adda addaa warroota amantii adda addaatiin walitti makamanii jiraatu mana tokko keessa. Nu ilaallataa fi doormittuu salaanna malee kallattii doormiitiin iyyuu salaan jiru dhiibbaa nurratti nuuf hin mijanne jira. Yoo kallattii nu mijatuun bakkuma siree kennaa sanitti illee oo muxxaafii arganne muxxaafii buufannee yookiin kootii keenya buufannee salaan nu jira. Garuu immoo ijoolleen sababa kanaatiif gorsa adda addaatiin wal gorsanii kallattii adda addaa amantaa adda addaatitti ijoolleen abdii kuttee amantaa yoo jijjiirrattu jira. Baay'ee ijoolleen nama nu jalaa faffacaate hedduu jira. Isa kanaaf tokkummaa kana jamaa kana yoo wajjimaata tokko keessa waa tattaaffii goote rabbillee irra si qarqaara jenneeti rabbi sanirra nu qarqaara kan jennu jamaa kana gadhaabnee ijoollee keenya utubnee akkanatti tokko taanee deemaa jirra. Ammallee tokkummaadhaan deemna. Namni tokko namni walii galtee qabaate bakka hin geenye hin qabu. Rabbillee sanirra nu qarqaaraa. Kanaafuu nu jalaa faca'inaa kallattii dhugaa kanarra deemaa jechuun ni barbaada. Akkuma anaa kana yoo ijoolleen tokko tokko akkuma anaa kana kan arganillee ni jiru. Yoo hin jaalatan. Hin jaalatanii yoo baay'inaan yeroo ammaa kana amantiiwwan karaa nama hin dabarsinee jira. Kallattii kana deebi'aa kan jedhan kan karaa nama hin dabarsinee jira. Gowwoomsuun kallattii mallaqaatiin haa ta'u yaadaan ashannafataniitiin ijoollee deebisan jiru. Yoo amantii kana deebitan isinii fayyaa waan akkasii. Amma amantii yoo kallattii kana deebitan isinii banamaa. Waan akkanaa namaa banaa kan jedhu jira. Yoo ijoolleen namni immoo yoo abdii kutte yoo waan ittiin jiraatuuf waan ittiin jiraatuuf waan dhudhu waan nyaattu dhabde kaayyoon keetuu si jala daanga'uu danda'a. Kanaafuu akka kaayyoon keenyallee hin daangoon akka waa hundaan tokkoomne yoo tokkummaan keenya kun asitti gad dhaabate kallattii doormii saniinuu dhiibbaa nurraan ga'uu baatuu danda'u. Tokkummaa qabanii beekamtii qabu kan jedhan irraa kan ka'e. Kanaafuyyuu baay'ee nu deeggara jedhanii ijoollee jamaa keenyaanillee akkana tokkummaa keessan maalummaa keessan waan jiraattaniif addaan baafadhaa kallattii dhugaa jechuun ni barbaada. Baay'ee galatoom. Uffaadha isinillee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaa kee irraa jalqabnu mee maqaan kee ni jedhama? Maqaan kiyya Zaahir Abbaa Machaan jedhama. Eessatti dhalatteeti? Godina Jimmaa Aanaa Goommaa ganda Koyisa Ijaatti dhalatte. Barumsaa hoo eessatti eegalte? Barumsaa asuma mana barumsaa addaa qaroo dhabeeyyii Sabbataatti. Waggaa torbaffaa gootiin dhaabbata hojjetaaf hawaasummaatiin gara kana dhufee asitti barnoota koo tokko hanga 12 asitti baradhee jechuudha Sabbataatti. Tokkorraa jalqabdee suma barattee jechuudha. Akkam ture barumsi? Barumsa irratti wanti challenge na godhallee wanti na rakkisellee hin turre. Xiqqoosi of gargaaruu dadhabuu fi maatii deeggarsa adda addaa naa godhu dhabuudhaan kan ka'e sadarkaa hanga yuunivarsiitiitti deemeen ture. Sana booddee barnoota koo kana xiqqoo galmaan ga'uu hin dandeenye waggaa lammaffaa yuunivarsiitii eebbifamuu irraa waggaan tokko gaafa naaf barnoota kiyya addaan kutuu danda'e. Ergasiis immoo harka namaa laaluu diinii keessattis baay'ee wanta dhibbamaa waan ta'eef harka namaan laalu jechuudhaan su'aa masgiidarra naannessuudhaan su'aakawwan adda addaa gurguruudhaan maatii kootii fi ofillee jiraachisaa jira jechuudha. Tole mee barumsa kana maaliif addaan kutte? Sababaan isaa maalidha? Nutti himi maaliif addaan kutte? Sababaan ani barnoota kana addaan kutee fi akkuma dura jechuun yaale maatiin deeggaruun qabu. Yuunivarsiitiitti wantoonni nama barbaachisan baay'eetu jira. Handaawutii adda addaa qophii gochuu jira. Namni namaa dubbisullee qacarachuudhaaf sunni maallaqa mataasaa nama barbaachisa. Isa kana guuttachuu waan hin dandeenyeef ofiillee hojjedhaa waan of barsiisaa tureef
achitti sadarkaa kana qaqqabee addaan kutuu danda'e jechuudha. Jechuun maallaqni maaliif si barbaachisa? Nama si dubbisu bitachuuf moo? Nama si dubbisu illee qacarachuudhaaf, Ishee. handaawutii adda addaa kooppii gochuudhaaf, wantoota garaagaraa jira. Wantoota kana hunda hawaasummaa keessattis wanti nama barbaachisu uffata, saamunaa, wantootni baay'een ni jiru. Amma ati wanni ati barumsa addaan kutteef maallaquma dhabuudhaani malee dandeettii illee hin qabdaa. Dandeettii illee hin qaba. Amma bakka maallaquma dhabuu kanaan jechuudha. Osoo maallaqa argattee barumsa itti deebitee itti fixuun dandeetta jechuudha. Barnoota ni danda'a. Barnoota bakkuma dhaabdee irratti fuftaa? Barnoota bakkuma dhaabee irratti fuudhaaf yeroo darbe gaafadheen ture. Imaammanni yookaan kaarikulamiin barnootaa kanaan dura ture jijjiirameera naan jechuudhaan waggaa jalqabaa irraa kaaftee barattaa naan jedhani. Akkuma ta'e illee baradhee eebbifamee maatii illee nan qaba, ijoollee illee nan qaba. Ijoollee koo jiraachisa jechuudhaan gaafa naqee gaafadhu xiqqoo imaammanni ture waan jijjiirameef jalqabuma irraa kaaftee barattaa gaafa naan jedhan ani immoo maatii koo kana akkamitti jiraachisaa kan jedhuuf haala kanaan jira jechuudha. Osoo amma nama maallaqa sii kafalu yookiin maallaqa akka argatu ta'e barachuu hin dandeette jechuudha. Jalqaba irraa jalqabdee. Amma wanni ati waggaa jalqaba irraa kaastee barachuu dhabdeef maallaquma dhabuu kana jechuudha. Isuma malee wanni biraan jiru. Wanni biraan jiru. So maallaqa qabaattee ni baratta. Nan baradha. Yeroo amma deemtee gaafattu kana maallaqa argatteeti moo maaliif dhayxee gaafattereeti? Waggaa jalqabaa irraa baratta akkasiin jedhaniif maallaqa argatteeti moo osoo waan argatiin caljattee dhayxee gaafatte moo maali? Maallaqa argadhee osoo hin taane rakkoowwan adda addaa kun maatii bulchuunis yeroo adda addaatti gaafa natti cimu yeroonis jireenyis yeroodhaa gara yerootti fooyya'ina agarsiisaa waan hin jirreef akkuma ta'e illee ta'ee maatii koo illee ijoolleen firuma birattis ta'u haadha manaa kiyyallee maatii ishiitti galchee ijoollee ishiillee achi fudhattee ijoollee illee amma eebbifamee bahutti achi teessee baradhee deebi'ee anillee maatii kan koo haala gaariidhaan jiraachisa kan jedhuuf malee waa biraa maallaqa argadhee miti. Ammallee barachuu fedhii qabda jechuudha. Fedhii qaba. Wanti na barbaachisu ani kanuma dhuunfaa tokkotti qaamolee na bira dhaabbachuu fedhan yoo jiraatan illee yeroo ammaa kana ani alhamdulillah amma tokko warra kaan irraa gaa'ela illee raawwadhee ijoollee lama hin qaba. Ijoollee koo kana lamaan barsiisuudhaaf illee haalli itti natti cime illee ni jira. Ijoollee koo kana boruu naa barsiisanii namoonni danda'an anallee immoo barnootaan dhaabe kanatti fufee yoollee kun ta'uu danda'e lamaan kana keessaa lamaanuu ta'uu dadhabe tokkoon kana keessaa raawwatanii an ofii kooti akkana cinaa dhaabbatanu dhaamsa dabarfachuu barbaada. Gaafa na wala dhufu ani barnoota irratti akkuma dura dubbachuudhaaf yaale rakkoo qeebaltiis ta'ee rakkoo barnoota simannaa haala baruuf barsiisuu keessatti rakkoo tokkollee hin qabuun ture. Yeroo sanas immoo dallaa keessatti waan turreef mana barumsaa boordingii yookaan mana barumsaa bultii addaa keessa waan turreef haga sana wanti karaa nyaataaf dhugaatii wanti uffataa fi wanta meeshaa qulqullinaa kanaan dabalatee wanti nu rakkisu hagana waan hin turreef yeroo sana haalumaan barachaa ture. Barnoota kan koo tokko hanga 8tti baradhee tokko ministirii ijoollee qaroo dhabeeyyii keessaa tokkoffaa bahuudhaan gara haayiskuulii galee jechuudha. Haayiskuulii galee barnoota kan koo 9 hanga 12 qabxii jiddu galeessaa galmeessisuudhaan kan koo qabxii 12 jechuudha. Gara yuunivarsiitii Kotobeetti ramadamee ture. Yuunivarsiitii Kotobee otoo barachaa jiru sababuma dura eere sanaan haalli jireenyaa fi wantoonni adda addaa gaafa natti ciman barnoota koo addaan kutee harka namaan laalu jechuudhaan rigaa naannessuudhaan booddee utuma hin jiru gaa'ela raawwadhee jechuudha. Kutaa tokko haga 8tti doormii keessa jiraataa kan baratan. Tokko hanga 6tti yeroo keenya tokko hanga 6 ture. Amma yeroo ammaa kana jijjiiramnee erga dhufee asitti kutaa tokko hanga 8 kan inni ta'e. Bakka kutaa 8 finnaan ala bahan jechuudha. Ammaan kana amma akka keenya yeroo keenyaatti osoo hin taane
yeroo keenya duraanii sana tokko hanga ja'a ture. Tokko hanga ja'atti baratamee kaa'ame 7-8 achi deddeebi'amee baratama. Erga ministirii fudhatamee darbamee booddee immoo kutaa 9 hanga 12 hawaasa ijaan argan wajjin walitti dabalamee baratama jechuudha. Sagal booddee akkasii baratama jechuudha. Mana barumsaa biraa moo kama sabbataa kanatti? Anuma sabbataa kanatti. Ijoolleen ijaan argan ni jiran jechuudha. Walumaan baranna. Garuu ka jiraatan doormii osoo hin ta'in doormii ala kireeffanne jechuudha. Sagalirra. Maaliif sagalii 12 jechuma keessa maaliif hin jiraanne maaliif ala ba'an? Isa ganagaa amma yeroo dhiyootti haati manaa biyya adda Zinnaash Taayyaachoos yeroo dhiyootti dhuftee daawwattee deemte. Innumti kun iyyuu ammallee ganaa gara fuulduraatti karoorfame wanti akka mootummaatti yaadamee jiru hin jira. Manni barumsaa bultii addaas immoo dabalataan naannoo Haqaaqiitti ijaaramaa jira. Isa kanaan adeemsaan egaa mootummaan waan inni yaadee gara fuulduraa godhuun beeknu garuu amma kanatti kan wanti jiru kana. Fakkeenyaaf warri ijaan argan tokko akka 8 eega baratan booda bultii addaa jedhanii doormii jira isaaniifis. Warri qaroo dhabeeyyiin kun achitti baratuu qoramanii achi barachuu hin danda'ani? Hangammaa wanta akkasiin jalqabne. Wanta akkasiin jalqabne hangammaa. Warri bultii addaa warruma ijaan argan qofaaf. Hawaasni baay'inaan illee nuyi fi ilaalcha gadhee nuuf hin qabanu. Namoonni tokko qaama miidhamtummaa kana waan akka ilaalcha addaatti faa warra ilaalanu akka waan namummaadhuma keessaallee warri baasan ilaalan hin jiru. Suni hubannoo dhabuurraa kan ka'edha. Tokkos immoo numa keessaas amala tokko warra agarsiisan laalanii hundi keessanuu akkasii yeroo jedhanillee karaallee nu ceesisuudhaaf yeroo isaan itti amalan taane agarsiisan isin nama akkanaatiif haa yeroo jarri jedhanu hin jira. Isa kana immoo nuti lakkii namni hundinuu akkanaa miti. Garaanaadhaa ta'uu buburreedhaa nama adda addaa waan adda addaatu kaan gootaa kaan dabeessa deessi. Waan akkasii kana ilaalcha akkasii kana namni tokko nama hundaan hin madaalamu isti jeneraalaayiziin godhinaa jenneellee dhiifama jedhanii yeroo isaan nurraa deeman ni jiru jechuudha. Isaan kun baay'inni isaanii ilaalchuma gaarii nuu qabu. Namoota tokko kan haala magaalaatiinis waliin barre kan nu arganii waan beekne warra akkasii kana warri ilaalcha akkasii kana raawwatanu jechuudha. Karaa barumsa saayinsiitiin wal qabatee immoo yeroo baay'ee rakkinni hawaasa keenya keessa jiru ijoolleen qara dhabeeyyii yookiin qaama miidhamaan carraan isaa barumsaa fi barumsa qofa jechaa guddanninu. Akkas nuun jedhama baay'inaan. Wanti yeroo baay'ee natti dhagahamu ana jechuudha. Maaliif qara dhabeeyyii yookiin qaama miidhamummaan barumsa qofa miti carraan keenya. Barumsa barachuun maashaallah sirriidhas waan barbaachisaadhas. Garuu carraan keenya barumsaa fi barumsa qofa miti. Ana akka yaadutti barumsa qofa miti. Maaliif hojii biraas hojjechuu hin dandeenya. Fakkeenyaaf ani fakkeenya guddaa kan naa ta'u Rabbi isaanii haa araaramu abbaan kiyyallee amma akiraa jiru. Garuu isaanis qara dhabeeyyii turaniyyuu yaa fakkeenya isaan irraa fudhadheen jechuudha. Isaan dhugaa dubbachuuf tanan anaa fi ijoollee obboleewwan koo bakka gaazii gurguranii nu guddisan. Isaan qara dhabeeyyiidha barumsa homaa hin baranne wallaahi bakka gaazii gabaa deemanii nuti baadiyyaadha ijoollee baadiyyaati sa'aatii 2 luka isaaniitiin deemanii gaazii gurguranii nu guddisan. Kanarraa kan ka'e qaama miidhamaa yookiin qara dhabeeyyiin carraan isaa barumsaa fi barumsa qofa jedhee yaadu. Maaliif hojii biraa hojii kamiyyuu hojjechuu ni danda'a bakka. Barumsa isaa barachaa hojii kamiyyuu hojjechuu ni danda'a waan ta'eef kun ilaalcha baay'ee gadi bu'aa fi ilaalcha haamilee keenya cabsuu danda'udha. Amma kanan sadarkaa akkanaan ani sadarkaa kanarra ga'eera obboleewwan koo hundi isaanii amma eebbifamanii kun hojii qabataniiru. Kan hojii barbaadaa jirus jirti obboleettiin koo tokko asuma keessa jirti. Hojiin arganne ammallee ispeeshaal niidii barattee baate. Kanaaf rakkina saayikooloojii akkanaaf waan nurra ga'anu. Ijoolleen keenya baay'inni isaanii ilaalcha isaanii bakka amma akkasitti waan guddanneef iyyuu carraan keenya barumsa qofa jennee yaadna bakka. Ijoolleen yeroo baay'ee hojiidhuma barbaachu barumsa kanallee carraadhuma barumsa qofa qabdu nuun jedhaniillee yeroo dhumatti barumsa kanallee itti eebbifamanii bahanii hojii dhabanii itti deebi'anii as taa'antu jira. Maaliif erguun barumsa kana fixanii wanta adda addaatiin kun barsiisummaadhaanis kun sadarkaa adda addaa waan adda addaatiin dandeettii adda warri qaban jechuudha. Barumsa isaanii baratanii fixanii waanuma qaama miidhamaa ta'aniif qofa. Bakka adda addaa hin deemu CV isaanii gaafa dhaqanii galfatan fa'a yeroo itti isaan fudhachuudhaaf jedhanii CV'n isaanii kun immoo laalamee
qaama miidhamaa ta'uun isaanii yookiin qarra biyya ta'uun isaanii baramee yeroo ittiin fudhanne jira. Yeroo itti immoo qaamaan deemanis utuma hojiin jiru fa'aa yeroo hojiin hin jiru jedhaman fa'aatu jira. Rakkina akkana isaan mudata. Yeroo ammaa immoo yaa hojiinis baay'ee waan argamneef kan qarra beeyyii miti warruma bakka qaama miidhamaa hin taaneef iyyuu yeroo itti carraan hojii baay'ee rakkisudha. Ijoolleen keenya immoo haala kanaan isinis hubachuu hin dandeessu. Baratanii ka'anillee dhugaa baay'ee isaanitti kan isaan as taa'aa jiran amma hojii dhabanii jechuudha baratanii fixanii rakkina akkana isaan qunnama dhaabbilee adda addaatiin immoo wanti isaan wal qunnaman hin jiru waan agarree ofii kiyyaa jechuudha. Daawwattoonni qophii kana ijoolleen keenya baay'ee rakkataa jiru jechuun baratanii fixaniillee yeroo isaan of danda'u qabu bakka of dandeenya jedhanii yeroo isaan itti haamilee isaanii jajjabeessanii barumsa baratanii fixanitti asuma deebi'anii taa'uu osoo hin taane carraa isaan itti hojii argachuu qaban. Dhaabbileen adda addaa akka mijeessaniif warri kana ilaalan hundi isaaniiyyuu nutis immoo hanga danda'amaa ta'etti waldaa amma hundeessinee jirru kanatti bakka dandeenya hundattiyyuu inuma himannaa warri sagantaa kana ilaalaa jirtanis immoo ijoollee kanaaf haala nu mijeessa warra barachaa jiraniifis akka isaan baratanii hojii adda addaa nuti hojjanna kun ammayyuu hojii harkaa kaka'umsa keenyaa fi kaka'umsa namoota adda addaa namoota tokko nu qopheessaniin hojii harkaa fakkeenyaaf kanneen akka shurraabii, iskeerbii uffatoota adda addaa bakka waan adda san hojjechaa jirra waan ta'eef isinumti illee haamilee nu ta'a hin dandeessu nuun jedha nu jajjabeessa ijoollee warra baratanii fixaniif immoo akka isaan hojii argatan dhaabbilee adda addaatiin nu gahaa nu hordofaa jechuun barbaada. Yaada xumuraa rakkinni biraa jira hidhee kanan yaadanii ijoolleen keenya dubbatanii obboleewwan keenya irra deebi'uun barbaadu sanuma sana rakkina ikoonoomii qabna rakkina diinii qabna rakkina diinii yeroo jedhu akkuma dura isiniif kaasuu yaaletti sadarkaa tokkoffaa gaafa jedhamu ijoollee biraa wajjin walitti makamnee barannaa waan ta'eef doormii tokko teenyee barannaa waan ta'eef achi keessatti waa'ee diinii barachuun kana hundas eeyyamamaa waan hin taaneef baay'ee nu rakkisa. Kanaafuu isin immoo yoo dandeessan akkuma ijoollee obboleettiin keenya jette dirqama birrii qofa isinirraa hin barbaannu nuyi. Yoo dandeessan alhamdulillah inshaallah ammas birriidhaanis yoo dandeessanii manuma kiraas ta'e yookiin immoo waan ittiin nyaata keenya yookiin qulqullina keenya eeggannu nu gargaaruun alhamdulillah maashaallaadha. Garuu immoo daawaa nu gochuun waan guddaadha nu baay'ee nu barbaachisa. Daawaa nu gochuun ijoollee keenya barumsa nu barsiisuun akka itti ijoolleen kun ala bahanii baratan haala isaanii nu mijeessuun alumatti illee quraana warri nu qaraasisan jiru. Quraanuma isaan irratti illee haala quraanaa nu mijeessuu irratti sirriitti nu gargaaraan jedha. Kanan dhaamaa jechuudha. Galatooma assalaamu alaikum. Ijaarri warri musliimotaa kun ijaarameefi tokkummaa qabaannee yoo mallee namoonni gargaaruu danda'an naannoo kana keessatti musliimota ijoolleen kun silau kutaa tokko hanga 8 gadoormii keessa jiraatamee jira. Isaa booda gaafa laba'an immoo namni jara gargaaru waan hin jirre qarshii 800 duwwaadhaan waan jiraataniidhaa fi namni illee ijaarama tokkummaa ijoollee kanaa islaamnaa keessatti cimina isaanii ilaalee quraana qara'uu isaanii ilaalee dandeettii ijoollee kanaa ilaalee ijoolleen kun kanarra jirtii dhugumaa jedhee dhufee nu ilaalee akka ijoollee kana deeggaramu akka nu deeggaran barbaanneetu jechuudha karaa dandeettii. Inni kaan saamunaa maan ta'in inni kaan immoo tarii nyaata isaanii maan ta'in nan danda'a waggaa tokko akkasitti cufuuf hin danda'a ijoollee kana unkaan jee tokko unkaan jee lama jedhee maa yaadin kana waan ta'eedhaaf tokkummaa qabaanne amantaa keenya irratti cimne eega quraana kan arganne nu beekamuu qabnu ijannee jechuudha kan obbeessisaa jirru jechuudha nu. Ani iyyuu fakkeenyaaf maatiin qaban ijoollee lamaan qabaa ijoollee horadheeraa jechuudha kanumta akka kootiillee warra ijoollee horatan amma mucayyoo nama jirsiin jedhamu barsiistuun kun ijoollee qabdee horattee jirti hedduu achi keessa dhiironni jiru nuurii kan jedhamu jiranis barsiisaa maqaa dhabee jiraanis ijoollee daa'ima qabannis hedduu jira akkasumas usumaan kan jedhamus jira indaa'u usumaan immoo nurra darbee mana bitatee kan as keessa jirutu jira jechuudha hawaasummaatti makamee mana sii bitatee jechuudha. Ani amma fakkeenyaaf lafa qaba garuu waggaa akkas torbamoo jaafa akka keessa jira gan fudhadhe amma bara kana garuu mootummaan dirqamaan ijaaraa yoo jennaan waan ittiin ijaaruu qabu jedhee beeksisee jira ofirraa jechuudha. Naan inni ijaarra garuu namni warri kaan immoo warri dandeettii isaa qaban mucaan sun rabbisa gargaaree bakka mijataa ta'e argateen kan koo xiqqoo ta'e gassiqaa furii ta'e ka'ee gaara boolloo bakka jedhamudha. Kan isaan immoo furii ganda duwwaa furiirraa waan argateef maallaqa cimaatti gurguratee asuma immoo deebisee bitatee kan jiraataa jirutu jira jechuudha. Kan koo immoo gara baadiyyaatti waan xiqqoo gassiqeedhaaf irrattis ijaaruu hin dandeenye inshaallah jedheetu man taa'uttira namoota illee gaafachaa jira ijaaruudha jedhee jechuudha. Nuyi amma fakkeenyaaf namoonni hedduun akkamitti deemuun arganuu jedha. Kan nu arginu qalbii keenyadha malee ijaan qabnu jamite kan nu arginu. Qalbii keenyatti amannee maal gizee deemnu illee jechuudha. Qaxxanneetuma fiinnee deemna malee ganaa gajjanii lafan barbaannu. Ijoolleen tokko tokko immoo jiru. Warri gajjanii suuta deeman maalidha? Siluma gizee jalqabaa maatii bukkee turan maatiin kan teessan jiru. Ani fakkeenyaaf tootaal bilaa hindiin ture wadaroonnaa jedhamee wadaraa mana keessa deemee bare karaa.
Innaa hin sodaadhu jechuudha. Maatii makkootu na barsiise. Tokko tokko immoo maatiin sodaatee kan teessu jira. Inni kufadhee kan sodaatu jira. Asiyyuu yoo dhufe maatiin na jalaa kufadhee kan sirriitti qabatu jira. Itti kolfanii isin ijoolleen hin deemu jechuudha. Arganiif osoo hin taane iji osoo hin taane sammuu keenya isa argachuudha. Qalbii keenya nu argachuudha nu. As teenyaa amma eessa deemu akka qabnu ofuma keenyaas baranneetu isaan booda maal godhas sammuu keenya seefii goone deemsa keenya eegallaa jechuudha. Amma osoo waan tokko nan tuqin masgiida gahee dhufuun qaba. Kan masgiida amma ka'ee mana galuun qabannee sammuu keenya seefii godhannee baanaa jechuudha. Qalbiidhaan deemee jennaa wanti ta'u hundumtuu hin ta'a. Amma namni osoo arguu namarra jechuu hin danda'a. Maanni sun qalbii isaatas hin jiru jechuudha. Kanaafuu kan murteessu qalbiidha. Sammuudha malee ija miti jechuudha. Warra osoo ijaan arganii osoo hin qaratin osoo hin baratin ta'an kana jireenyi addunyaa kanarra jiru hundumtuu hin hafa. Kanaa kiraatu caala waan ta'eedha barachuu qabu qara'uu qabu nu eegga guddannee jennee booddeedha bireeliin eegga nuu dhufee wal dorgomnee anatu caalaadha bireelii irratti wal dorgomnee quraana rabaa kana barachuu jalqabnee jechuudha. Duraanumaa hin beeknu ture yaaduma asitti hadiisan dhufnaa dhaggeeffannee magalla. Garuu gaafa bireeliin dhufee jennu wal dorgomnee maal goone bireeliin ejuu soddoma finfinneedhaa fudhannee Addis Ababaadhaa finnee qaraa jirraa jechuudha. Kanaafiyyuu yeroon darbeen qabu nan baradha jennee sammuu keenya mansiifnaan barnoonni kamtu baratamuu danda'a jechuudha. Nu amma namni nu barsiisu jiraannaan barnoota dabalataa kanneen akka kompiitaraa fa'aa hojii harkaa fa'aa kana ammayyuu barachuun hin feena hin barbaanne. Kompiitaraas barachuu hin barbaanne. Maaliif kan sagaleedhaan ittiin baratamutu jira waan ta'eef jaawusii kan jedhamu isarratti caansifannee feesifannee maal gochuu dandeenya barachuu dandeenya ittiin. Bor immoo biyya keenya jijjiiruu dandeenya jechuudha. Biyyi keenya teekinooloojiidhaan kan bal'achaa jirtu waan taateef wanti nu daangeessu hin jiru yoo namni nu bukkee dhaabate ijoolleen kun qaama miidhamaan barachuu ni danda'a qaroo dhabeeyyii wanti booddeetti deebisu hin jiru yoo jedhan nus booddeetti hin deebinu hojjenna jenna. Warrumti qaroo qabaatanii ta'an sun immoo baratanii yeroon darbeen qabu jechuudha. Yoo mayyuu osoo hin baratin fuudhanii gaa'ela isaanii gaggeeffatan amma deebi'anii barachuu ni danda'u. Wanti nama daangessu hin jiru jechuudha. Amantaa musliimaa kamtu haadholiis jedhee addatti kaa'ee jira, abbootis jedhee addatti kaa'ee jira waan ta'eef barachuun hin danda'ama. Ammayyuu dhufanii baratanii namaaf gala. Yoo dandeettii qabaate namni sagantaa kana dhaggeeffataa jiraatu obbolaa koo jiran kana kan amma koollee nyaatanii hin bulletu jira waan ta'eef amma danda'anii na gargaaranuun jedha. Yoo ammoo maallaqaan hin danda'u jedhe wallaahi hadiisa rabbiidhaan dhufee hadiisaan sinitti himuu dhufeedhanii ustaazonni bebbeekamoon jiru miti. Nan barbaada maaliif boossi mucayyoon kun yoo jettan immoo baay'ee natti dhagahama obbolaa koo kana. Haalli jireenya isaanii baay'ee ulfaataadha. Ani sobaan miti namni kamtuu dhufee dhuguma qabatamaan ijoolleen kun kanaa jedhee dhufee ilaaluuf. Kanumaan jechuu barbaada. Galatoomaa jeezaakallah. Barnoota hubachuun baay'ee ulfaataadha. Garuu qaamaa miidhamuun sammuu dhabuu miti waan ta'eef daqiiqaa warra arganii fi daqiiqaa 40 kaa'amee jira sadarkaa lammaffaa irratti jechuudha. Nuuf immoo daqiiqaa 5 qofatiyyuu ibsa godhamaaf warra arganuuf jechuudha. Daqiiqaa 40 keessaa daqiiqaan 35 barreessuudha. Daqiiqaa 5tiyyuu barattootaaf ibsa godhama. Inni kun immoo daqiiqaa 5 qofittee dhaggeeffannee waan kitaabni bireelii illee sadarkaa lammaffaa kanarratti mijaa'inaan qabu jijjiiramaa waan dhufuufi daqiiqaa 5 qofittee bakka daqiiqaa 5 qofittee baranneeti daqiiqaa 5 qofitteedhaan qabxii finneet kutaarraa kutaatti darbinan. Ani barumsa baradhee biyya koo jijjiiruun barbaada. Akkuma koo hawaasa na duubaa barsiisuun barbaada. Ani barsiistuu ta'uun barbaada. Kutaa tokkoo qabee hawwiin koo barsiisummaadhuma. Barsiisummaa wanni filadhee fi barsiisummaan cubbuun qabdu. Daa'imaa wajjin yaaltu, daa'imaa wajjin shaashaqaa olamaa deebi'ee mootuu cubbuu waan qabu natti hin fakkaanne waan ta'eef akka yaada kootti barsiisummaadhuma nawu. Jireenyi jiraa haa ta'u jiruuf amaatii hin tuffatanu jedha Oromoon. Sababni jedhee fi namni yeroo amma hawaasa keessa jiraatu akkuma hawaasni guutuun akka warra ijaargu fedhii guutuu hojjetee guuttachuu danda'u kan ijaan hin argine illee hawaasa keessatti fedhiidhuma akka hawaasni ijaan argu qabu kana qaba waan ta'eef haa ta'u jireenyi hawaasa keessa jiraatu hawaasni tokko ilaalcha gaarii nuu qaba. Nu mararfataa ofitti nu aanfataa rakkoon keessa maali jedhee nu hubata. Hawaasni tokko immoo kanumte akkuma obboleettiin koo jette akkuma obboleettiin koo dubbataa turte achi nurraa qollifatantu jiru jechuudha. Garuu eddee fedhettu hamma jireenya biyya adda addaarraa dhufnee asitti walitti qabamnetti uummanni sabbataa haa galatoomu jedha. Sababni isaas akka iddoo biraa sanatti wanni inni nurraa qollifatu 100 keessaa % 5 qofa kan nurraa qollifatu jechuudha.
eeyyeen wajjin jira waan ta'eef jechuudha. Rakkoo keenya baay'inaan hubachuu baatus hamma danda'u uummanni sabbataa rakkoo keenya hubataa jira. Maaliif jennaan irra caalaan isaanii gaafa nu karaa ce'uudha inni karaa nu ceesisu, gaafa nu deemaadha inni qileetti garuu inni gara qileerraa nu dhowwu, kan immootu nu beenus ni jira. Yoo immoo nuti bira karaa wallaallee immootu karaarraa kallattii nurkaa badee gaafannee naanis kallattii irratti nu deebisu. Nuyi irra guddaani namni maallaqaanis yookaan immoo waa biraatiinis nu ta'uu baate yaada gaarii fi ilaalcha gaarii nuu qaba taanaani uummanni sun nuuf akka waan guddaa waan ija nuu ta'e waan ta'eef kanatu nuuf galataa uummata sabbataa irratti jechuudha. Rabbiin nutti hin gaabbini nama baay'eetu jira. Obboleettiin koo amma dubbattii kaates jirti. Kanneen biroos bakka biroo hojii bakka biroo qabatanii baratanii bakka guddaa kan ga'anii ilmoollee horatanii qaroo dhabeeyyii dhumtiyyuu wal fuudhee bakka gaarii waliin ga'e bakka guddaa waliin ga'e ilmoon isaa kan bakka geesse illee ni jirti. Alhamdulillah mooraaliin ani ofirraan ka'a duraanii yeroon biyya jiru dhugaadha mooraaliin koo tuqamaa ture. Ani akka naannoo dhiisaati akka addunyaatti iyyuu qaroo dhabeeyyiin jiran itti hin fakkaanne. Garuu alhamdulillah gaafan dhufee hawaasa kana argu ani wanni keessa kan kootii duraan mooraaliin keessa kan koo jiru yaaddoon keessa kan koo jiru hundi narraa bu'ee jechuudha. Akkasumas obboleewwan keenya yeroo biyyaa dhufanu yaaddaa'ootu dhufu irra caalaan isaanii jechuudha. Kan yaaddaanii bakka womaa waa'ee qaroo dhabeeyyii kana kan hin beeknetu dhufaa jechuudha. Garuun immoo akkuma wal duraa duuba jirruun asitti wal simannee abshir waliin jennee yaaddoo keessaa wal waan baafnuufi ammas deebi'ee immoo qura'aanaan taanaan barumsaan taanaan kan nu dura baratee bakka guddaa ga'ee jira waan ta'eef nus shamarranis ta'ee dhiiras ta'ee bakka guddaa waan ga'uuf abdii qabnuuf akka obboleessa koo warra duraa sana akka obboleettii koo warra duraa sanatti baradhee bakka guddaa ga'a kan jedhuu fi shamarran keenya gagammadoodha alhamdulillah qaama miidhamummaan isaanitti hin dhaga'amu. Ani warra ijaan hin agarree fi hawaasa na arguun hawaasa na dhaggeeffatu hundaan warra ijaan hin agarre qofa kan hin taane warra qaamaa miidhamaa ta'e hundaanuu qaamaa miidhamummaan sammuu dhabuu miti jedhee tan dhaamaaf. Maaliif namni kamuu baratees hojjetees bakka guddaa ga'ee kan biyyoo fi jijjiire jira qaama miidhamaa ta'e. Kanaafuu qaama miidhamummaan akka isinitti hin dhaga'amne baradhaa hojjedhaa barumsi mootuu darbee hin qabu jedheen dhaamaa fi akkasuma immoo namni qaamaa miidhame yookaan namni harka dhabe yookaan namni miila dhabe yookaan namni gurra dhabe yookaan namni ija dhabe akka yaaddoo keessa galee jireenya isaa isa kaan hin balleessine hin dhaamaaf. Sababni isaa warri nu duraas jiru nus jirra kan immootu ijaan arganuuf immoo maal hin dhaama hawaasa akka keenya kan ijaan hin agarre warri argan akka fidanii nutti makanu naannoo Oromiyaa ta'e kanan barbaada. Ani hawaasni ijaan argu kamiyyuu hawaasa ijaan hin agarrellee hawaasa qaama miidhamaa ta'e hundallee walitti nuu qabee bakki barnootaa eessattuu mijaa'ee jira waan ta'eef bakka bakkatti kan ija dhabeefis jira kan qaama guutuusaa harka yookaan dhabeefis jira waan ta'eef hawaasni ijaan argu akka hawaasa qaama miidhamaa kana ta'e bakka barnootaatiin akka inni ga'uun dhaamaafan baratee hojjetee bakka guddaa ga'uu waan danda'uuf jechuudha qaama miidhamaan. Hawaasa ijaan argu immoo kan hin baranneef wanta hin dhaamu kan ijaan hin agarre kan qaama dhabeeyyuu baratee bakka guddaa ga'aa jira waan ta'eef karaa ibaadaas ta'ee deebi'ee barnoota idilees ta'ee baradhaa bakka guddaa ga'aa jedhee yaada dhaamaaf yaada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بقدمها الله سبحانه وتعالى نزيه أين سورانا وأين عن البصيرا مما لا تشو بوتا هنو سبتا تمرتو ولا سبتا كتما بمما دواتشونا الزيه بوتا بممطاتاتشو መጀመሪያ አላህ ልናመሰግን ይገባል። ለምን ለሰበታ ነዋሪዎች ትልቅ ጸጋ ነው። ለዚህ አካባቢ ቅርብ ላሉት ሰዎች ትልቅ ጸጋ ነው ብዬ የምለው ምንድነው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ረህመቱን የሚያወርደው በደካሞች
በዛ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ አይነት ሰዎች አላህን ፈሪዎች በተቻላቸው አቅም ከአላህ መንገድ የማይርቁ የሆኑ ወንድሞችን አላህ ሰጥቶናል። ስለዚህ እዚህ ከተማ ላይ ሆኖ የዚህም ሀገር ሰው ደግሞ እነዚህን ሰው ተንከባክቦ የሚገኘውን ደረጃና አጅር እንዲያገኝ እድል ነው ብዬ ነው የማስበው። ስለዚህ ከዚህ እድል የምንጠቀም አላህ ያድርገን። ይህንን እድል በአግባቡ ካልተጠቀምን ደግሞ አላህ ቅጣቱ ከባድ ነውና ከዛም አላህ እንዲጠብቀን ኒዕማ ስለሆነ ማለት ነው ከኒዕማ መካድ ስለሚሆን አላህ ከዛ እንዲጠብቀን አላህ እንለምናለው። በመቀጠል ማለት የምፈልገው ምንድነው እነዚህ ወንድሞቻችን ከተለያየ ሀገር የመጡ ናቸው። መተውም እዚህ በችግር ነው ትምህርታቸውን እያጠናቀቁ የሚገኙት። ካጠናቀቁም በኋላ ወደ ሀገራቸው ተመልሰው ለማህበረሰባቸው ጥሩ ነገር ነው የሚያስተላልፉት። ከዚህ ሰበታ አካባቢ በወሰዱት እውቀት ማለት ነው። ሰበታ ሲማሩ ሲመጡት አካዳሚክ ትምህርት ብቻ ሳይሆን እኛ ካስተማርናቸው የዲንም ትምህርት ጭምር መማር ይችላሉ። እንደ ጃሚዓ ማለት ነው። የዲንም ትምህርት የሚማሩበትን ነገር ከዚህ አካባቢ እዚህ መድረሳ አካባቢ እዚህ አካባቢ ካበጀንላቸው ወደ ሀገራቸው ሲሄዱ የዳዕዋን ስራ በአግባቡ ሊያስፋፉ የሀገሩን ሰው ሊለወጡ ይችላሉ ማለት ነው። ባረከላሁ ፊኩም። ይህንን መንግስት ነው ያመቻቸልን፣ እኛ ማመቻቸት ነበረብን ማለት ነው። ከተለያየ አካባቢ ሰው አምጥተን እዚህ እንዲማሩ አድርገን ሲመለሱ ደግሞ እነሱ ዳዕዋቸውን እንዲያደርጉ ማድረግ ይገባን ነበረ። አሁን ግን አልሐምዱሊላህ የተዘጋጀ ነገር ነው ያጋጠመን። ስለዚህ ይህንን እድል መጠቀም ይኖርብናል። ሩቅም ያለን ሰዎች ለዚህ እድል ተጠቃሚ እንድንሆን አስተዋጽኦ ማድረግ ይጠበቅብናል ማለት ነው። አላህም በቁርአን ላይ እንዳለው ፈለውላ ነፈረ ሚን ኩል ፊርቀትን ሚንሁም ኡመቱን ጣኢፈቱን አልአያ ከተለያየ ከተማ መጥተው ዳዕዋ ትምህርት ቀስመው ሲመለሱ ወደ ሀገራቸው ህዝቡን የሚያስተምሩ ሰዎች መኖር አለባቸው የተባለው እናንተ መሆን ትችላላችሁ ማለት ነው። ስለዚህ ትልቅ አጋጣሚ ነው። እናንተ መንከባከብ ሙስሊሙ ማህበረሰብ ሁሉ ግዴታው ነው ብዬ ነው የምገምተው። በተጨማሪ ያየሁት ከእነሱ መሀል ያየሁት ብዙ ችግሮች አሉ። ከዛም ውስጥ እስከ 12 ድረስ ትምህርታቸውን ካጠናቀቁ በኋላ ዩኒቨርሲቲ ሲገቡ ዩኒቨርሲቲን አንደኛ ዓመት ተምረው የሚያቋርጡ አሉ፣ ሁለተኛ ዓመት ተምረው የሚያቋርጡ አሉ፣ ሶስተኛ ዓመት ተምረው የሚያቋርጡ አሉ። በምንድነው የሚያቋርጡበት ምክንያት? ትምህርት የተሰጣቸውን እያነበቡ ማለት ነው እያጠኑ የቻሉትን ያህል ጥረት ያደርጋሉ። ግን የተቀሩትን ጥያቄዎች ሪሰርች ለመስራት አንዳንድ ነገሮችን ለመጻፍ ድጋፍ ይፈልጋሉ። ያ ድጋፍ ምንድነው? አይናማዎች አይን ያላቸው ሰዎች ገንዘብ ይከፈላቸውና ተቀጥረው ይህንን መጽሐፍ የተሰጣቸውን ሪሰርች እንዲጽፉ የተደረገውን መጽሐፍ መርጠው ያነቡላቸዋል። ከዛ ሰው እያዳመጡ ነው ያንን ሪሰርች መጽሐፍ የሚችሉት ማለት ነው። ይህንን ካደረጉ ብቻ ነው ክፍል የሚያልፉት ፈተናም የሚያልፉት የሚመረቁትም ማለት ነው። ስለዚህ ይህም ማድረግ ባለመቻላቸው ፈተና ይወድቃሉ፣ ከአንደኛ ዓመት ይሰናበታሉ። የሚከፍሉት ገንዘብ በማጣታቸው ማለት ነው። የሚያነብላቸውን ሰው በኪራይ ማለት ነው የሚያነብላቸውን ሰው ቀጥረው ነው የሚማሩት። ያን ካላገኙ በሚያውቁት ያህል ይሰራሉ፣ ከወደቁ ይባረራሉ ማለት ነው። ስለዚህ ተባረው ብዙዎቹ ያቋረጡ ሰዎች አሉ። እንደዚሁ ደግሞ ተምረው 3ኛ ዓመት ላይ አሁን ቀደም ብሎ የነበረው ወንድማችን መጨረሻ ዓመት አካባቢ ላይ ነው ትምህርቱን ያቋረጠው። ምክንያቱ ምንድነው? ጥቂት ብር ገንዘብ አጥሮት ነው። የሚያነብለትና ያን ሪሰርች ለመጻፍ የሚያነብለት ሰው አጥቶ ነው ትምህርቱን ያቋረጠው። እስከዛሬ መመለስ አልቻለም ወደ ነበረበት ትምህርት ገበታ ማለት ነው። ይህ ልጅ ቢማር ብዙ ደረጃ የሚደርስ ልጅ ነው። ከዛ ወጥቶም በዲን እውቀት ብዙ ደረጃ ደርሷል። ብዙ እውቀት ተምሯል። ብዙ ኪታብ ቀርቷል። ብዙ ማስተማር ይችላል። ብዙ መጠቀም ይችላል። ያ ሁሉ ሆኖ ሳለ ግን ራሱን ለማሻሻል በንግድ ዓለም አንዳንድ ነገር እያዞረ በመሸጥ ነው የሚተዳደረው ማለት ነው። ስለዚህ ይህ ሰው ለኢስላም መጥቀም የሚችል ነበር። አስተምር ብለን አሁን አንድ ቦታ ላይ ብናስቀምጠው ዶክተር ጄላን ጋር ነው የቀራው። ብዙ ኪታብ የቀራ ሰው ነው። ብዙ ሰው ማስተማር የሚችል ሰው ነው። ብዙ ዲንን መጥቀም የሚችል ሰው ነው። ሰውንም መጥቀም የሚችል ወንድማችን ነው። የእሱ ቢጤዎች ብዙ አሉ። አቋርጠውም ወደ ሀገር የተመለሱ ብዙ አሉ። ይህ ችግር መቀረፍ አለበት አንዴና ለመጨረሻ። ስለዚህ የቻልነውን አቅም እነሱን በማገዝ ትምህርታቸውን ማስጨረስ ብንችል የሚያቋርጡንም እንዳያቋርጡ ለማድረግ ለወደፊት እቅድ አውጥተን መሄድ ይጠበቅብናል ማለት እፈልጋለሁ። ይህ አንድ ነው። ሌላ ሁለተኛው ደረጃው ደግሞ መናገር የምፈልገው አሁን ከምናያቸው የአይን ህመም ውስጥ ማለት ነው ብዙዎቹ
ታክሞ መዳን የሚችሉ ናቸው። አይናቸው ቢታከሙት የሚድኑ በቀላል የሚድኑ ልጆች አሉ። በቀላል ሕክምና። ሁለተኛ ደግሞ ከባድ ሕክምና፣ መካከለኛ ሕክምና የሚፈለጉባቸው ሰዎች አሉ። ከውስጣቸው በዚህ አይነት ሕክምና ቢደረግላቸው እነዚህ ሰዎች ደህና ሆነው አይናቸው ሊመለስ የሚችሉ ልጆች በጣም ብዙ ልጆች ስላሉ ይህም ነገር ሊታሰብበት ይገባል። ስለዚህ ይህንን ነገር ሙስሊም ማህበረሰቡ በምን አይነት ነው የሚያየው? ስለዚህ ይህን ነገር መፍትሄ ማድረግ በእጅጉ አስፈላጊ ነው ብዬ እገምታለሁኝ። ስለዚህ ምንችል ሰዎች በመምጣት በአድራሻቸው በአካውንታቸው ይህን ነገር አስገብተን እንዲታከሙና አይናቸው ወደ ነበረበት ወይም ደግሞ እንዲድኑ የማድረግ እድሉን እንድንጠቅማቸው አደራላለሁ። ጀዛኩሙላህ ኸይር። ይህን ማለት ነው የምፈልገው። ሌላው ደግሞ ምንድነው ይህን እንዲህ አይነት ጀማዓ መንግስት ያቋቋመው ማለት ነው ለበረሃ ወራን ወይም ለተለያዩ አካለ ስንኩላን ወይም ደግሞ ልዩ ፍላጎት ይባላል። በልዩ ፍላጎት መርከዝ ወይም ደግሞ ተቋም ብሎ ያቋቋመው አንዱ እዚህ ነው። ወደ መከኒሳም ሌላ ቦታም ሊኖሩ ይችላሉ። ልክ ከዚህ የባሰም ወይም እዚህ አይነት ችግር ላለበት ችግር ውስጥ ያሉ ወንድሞች ሊኖሩ ይችላሉ። ስለዚህ እነዚህን ጀማዓ ወይም ሁኔታ አይታችሁ ሌላ ቦታም ያላችሁ አዲስ አበባም ያላችሁ ሌላ ክፍለ ሀገርም ያላችሁ ሰዎች እንደነዚሁ ተጠናክራችሁ ራሳችሁን የምትገነቡበት የምትቋቋሙበት የምትደራጁበትን ሁኔታ ማመቻቸት ማዘጋጀት ወይም ደግሞ መስራት ይጠበቅባችኋል። ጀዛኩሙላህ ኸይር። ይህንን ደግሞ ከነሱ ሲተርፍ ወደ እናንተም ደግሞ የሚያስተላልፉበት አጋጣሚ ነው ስለሚችል ከውስጣችሁ አሚሮች አሉ። እነዚህ አሚሮች ከነዛ ጋር ተገናኝተውም አንዳንድ የልምድ ልውውጥ እንዲያደርጉም አደራ ለማለት እፈልጋለሁኝ። ስላዳመጣችሁኝ አመሰግናለሁ። ጀዛኩሙላህ ኸይር። ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱሁ።